Warra gibbii gammachiisu. Mucayyoo takka Sumeeyyaa jedhanii agaree fi beekte achuma dheeyna yoo ani nama keessa naaf isaa waliin taa'aa jiru dhufe silaa namni nama araarsaa bira koonni anaa Sumeeyyaa bira dheeynaa jeetuma kutaa. Ahaa. Nama ibaadaa qabu laal nama naamusaati. Jaartiin duraa ifumaaf masruufaaf jettee lubbuu as fiddeefi akka inni bakka hiikaatiin isa gubu isa goosite malee. Dhalaan ammaan tanaa mashruufa gaafachuun eegalte isaa. Sadaran akkuma jaarsa kee ka duraa san gartee. Wallaahi waan isin himaami jireenya kana keessatti wal dhabnee jirra. Nutuu jireenya harkaa afaan jidduun ta'ee jira. Akkamitti inni jaartii biraa barbaade? Bar bakaroodha. Bakaroo. I know what I'm supposed to do. Ani immoo dubbii tanarratti bakka amtiyyoo sabni fuuna mana siif hin kireessa boo. Laal isa asii dhiisee haruma aratanya kanatti yoo si kireessa haa goorii dhiisni beekami. Ani sumarraa baanaan qabeenyaa fudhattu. Bakka. Nagaa rakkachuu barbaada sammuutu gitanaa. Ijoollee fi qabeenyas wal dhiisii fi baay'ee takkitti qararoo sanis dhiisii fi bakka. Qabdee ettee bisa? Ani laal yoo nagee jiraachuu barbaadda kanaas si beekami firraatti dhiisii saayiba hojii amma akkami. Ani kanaan na baasa waan yaadu jiru fiddee irratti. Taate bakka. Waan ajaa'iba. Amma laal gabbuuneeti. Saayiba kiyya. Ani mee har'umarraa akkam itti galee godhe. Amma mana si dheenaan sin jee mukaas. Isi bira qaban har'a. Bakka mukaas. Waan hunda bakka anuu hin deessu. Jaartillee jaarsaa jaartii jidduu xaraara buusan jennaan inni akkana. Mee anaa fi ati mistira gooneeti hin dubbannu. Bakaroo kana suuta jala deemtee naa takka taattamtu waan inni jiruun. Tabakaroo narra dhiisiiti. Isumaa abbaa mana kan keetii kan haala gaariin fuulatti hin guurini akkasitti gizee inni dalagee dhufes waan inni barbaadu godhii fi akkasitti. Awoo kana bakaroo. Kiyya saayiba keenya isaan irra dawwalee meeqa ture barka wultiin see. Samaalittiin beeka amma ammaa mizireefuun irra dawwalee tureemi. Maali duwwaa maali. Dhufuttiin jira dhufuttiin jira naan jee hoggaasan. Mee amma irra dawwalee anurra. Mee irra deebisuu mee. Deebisuu irratti. Ay, gideeri akkamii fayyaadha. Kuma jirta? Niman jiraame maali eessa baddee? Nin jiraame. Ay maali dhiyoo tanoo? Dhiyoo tana barri yaaboo akkuma tokko. Maaltu maal ta'e? Nagee qabda haati. Nagee wallahi alhamdulillah. Aboo jaarsa kiyya tokko na hira arsee boora. Ay maal joo? Ayyaa akkanuma dhiyoo tana masruufa natti hin kennu. Mataa kana hunda isheen na godhee siin jee. Nyaata gootu naan jaa kan masruufa natti kennu. Mee akkam jechuudha? Ay maal ta'eeti inni hoo? Maal ta'in beeka gaata bira. Bilbila dafteetuun kaabsumii. Kaasee bar saayiba kiyyoonoo si'eelaa kaasee. Maali ilaa dila kana qoy eessa jirta qoy reefu ammaan dhufu jira naan hin jenne ilaa amma eessa taa'u jirta qoy. Akkam poologiraama namaa wajji qabanneen turre maali dila kana. Arasa bara faayidaa xiyyaa bakka na barbaadu jirtaan hin ga'a. Kunoo anaaf sama toodhaan teenya seegutti hin jiru. Aboo dafiituma kootu mee nurraa. Ish dhufe jaa. Isa hidhan jedha. Haa mee dhufe jaa itti gayyaa. Irratti kennu. Mee akkam jechuudha? Ay maal ta'eeti inni hoo? Ammaltiin beekaa tabraa wallee aadaa tarkate mucuma boqoroo tokko nurraa dadhabeen tasaayii basaa takka. Ahaa warra gibbii gammachiisan. Mucayyoo takka sumeeyyaa jaanii agaree fi beekte achuma dheeyna yoo ani nama keessa naaf isaa waliin taa'aa jiru dhufe silaa namni nama araarsaa mire koonni aanaa sumeeyyaa bira dheeynaa jeetuma kutaa. Ahaa mucayyoo gibbii gammachiisan moo kana rifeensa isaan dheeyne maali jaarsa namaa jala akkamii deddeebiin. Maaltiin beeku wallee. Nadhoo lammaan tanaa jaarsa namaa malee ijaan akkanaa garuu diddeecha. Osuma jaarsa kiyya beeytu. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Namaa malee ijaan akkanaa garuu diddeecha. Osuma jaarsa kiyya beeytu sanuu ollaadha waluma biraa mira amma itti manni isaanii asii mataa kanoota shirna godhan ifiif kaatu jaaraa miitiin nuti jaarsi kiyya baay'ee yoo takkitti oofsan malee maal waa qaba. Ta'u nageenya isa fuudhuu barbaaddii maallaqa irra naqxee. Hayyee dheeyinee fi akkana isii rifnaan siin jaa. Mataa hunda shirna godhanii wallaahi amma mucaa tokkotti himachuu jira maammadoo jaaniin tokkotti saayiba isaatii beetee yoo dandeenye irraa haa dhorku. Jaartuma shammaar kee godhii siin jaa babu. Sumeeyyu bakka jaartii shammaar kee jaartii birraa san. Sanuma godhi saayii bakka jaartii gibbii sana sanarraa tas naannoo shufeerummaa ta'uu gaarii talkanitti. Irraa godhu rakkaawwat. Naraddiisi. Naraddiisi. Eegama. Onoolal. Sumeeyyaa teenyaa. Nagiyaa. Fayyaadha. Fayyaa. Awa umur bne gate nyi bar. Ay mal sisa Amma na sin gade. Awon mi dat. Awon wan jiro. Awa bar awa bar. An mo jirenya hana. Awo marro nama Fatiha takka jaarsi darare. Gatay me gatay. Fatiha takka jaarsi darare. Ha. Isi natti matte wo Mashaadani. Nagiya. Isma dubbisi. Nagiya. Fayyaa. Fayyaadha. Nagiya. Fayyaa. Kiyyaan isin isaa barga. Isaa isaa. Nagiyaa mi? Fayyaa wallahi. Nagiya. Sumeeyyaa jechuun isii dhagaa boo Sumeeyyaa jaartii shammaar kee malee jirtu. Egaa namni maqaan Sumeeyyaa hundi maqbuul tujjaarota ni beekan. Oo. Akkasi haoo. Nashaata haa. Nashaata. Si dhabne hoo ati gaa dalagaa dalagaa itti biizii taate namni qabeenyi gisee irra qotee akkanumaa barga. Biizii dhaami. Allah Allah Allah. Dubu. Haa. Manallee tolchine irraan tan. Natti matte wo mucaa azaa godhe maal ittiin jaalataa. Awa bar dalagaa bakaroo bar bakaroo gaafattuu sitti himee gorsee gorsee biraawute. Bar sanuu akkam jaan beektaa? Bakaroo wallaa jira bar. Siin fuusisaa jaanii bar. Isii qeemo. Awa maal fuusee jireenya ammaa kattina fuusee ni obboleessa qayi. Tasilaa qabanuu akka godha. Jabeeffachuudha malee tabiraa irra fuudhuu jireenya kana zamaa kana keessatti. Haalli ammaa kun wallaa waan isin himaami jireenya kana keessatti wal dhabnee jirra. Nutuu jireenya harkaa fayyadu ta'ee jira. Akkamitti inni jaartii biraa barbaade bar bakaroodha. Mucaa miskiitti mucaa miskiitti san. Aboo islaam mucaa bareedu san. Egaa. Inni sararratti hin fuula jaama. Aboo jaartii akkasii manaa qabaachuu jechuun yeroo ammaa tana keessa barre. Bar sanuma sanumaa harkatee bar inni bar sanuma harkateeti. Meeqaa dhabee jira bar inni. Bar namni kun quufni waan namni waliin qabu bar. Akkasikaa sumayyaa dubbiin kaa heddummina afarratti hin feemtu jettee Oromoon. Amma waan heddummeessinee dilas akkas goonuu miti. Laal kaafii jaanis hin jees kanaati. Nama naamsaati beekama. Nama ibaadaa qabu laal nama naamsaati. Jaartiin duraa ifumaaf masruufaaf jettee lubbuu as fiddeefi akka inni bakka hiikaatiin isa gogu isa goosite malee. Dhalaan ammaan tanaa mashruufa gaafachuun eegalte isaa. Sadaran akkuma jaarsa kee ka duraa san garte akkasuma bakka. Isiinis wahuman taane bakka gurbaa tokko jira beektaa fira keenya maal maal sababa maqaa isaan irraa hime. Gurbaa Absalaam nama kan jedhan tokko. Kaamboo Mamaammudoo baanan sana. Mamaammudoo sana. Isaa hojii kaappitti sinumaan agara karaa irratti sinumaan agara. Haaluma jireenyaati. Haaluma jireenyaati. Inni sirratti hin fuudhaa. Amma amma dhugaan itti himami. Yeroo takka lama lamarra sadii natti himatteerti amma mucaan tun mi'a akkam mi'a akkam yaa. Laal saayibaas namni ilaalchuun gaariidha beektaa. Bakaroon bakaroon dhiisii malee naasifuu isaa malee dhugaa. Saayibii jallaan nama jala. Yaa namni akkamitti naasifuu isaa tanii baas namaan jedha. Itti himanii duraadde innis bakaroo malee wallee waatti tufate. Sammalee hin dhabu. Tuftiin nama takka takkaatis akkana nama gooti. Nan ta'ini maaliin godhee silaa'uu namni dha. Kaamboo Mamaammudoo baanan sana. Mamaammudoo sana. Isaa hojii kaappitti sinumaan agara karaa irratti sinumaan agara. Isaa hojii deemti jaartii qabaa beekan dhugaa amma hiriyyaan sana. Hariiroo isaa walitti qaban naagaluu diddee akka waan isa sana yeroo muu barbaaddu. Inni kun numa komata bakka an silazii dubbuma tana raawuu haa isaanuma raawuu firraa walii kan ilaale isin lameenii waliin malee isin jee. Aboo isin dhaggeeffadhu isiin jaarsi kaduraatis jechuudha. Makiinuma gartee mana isii fidee bakka dalagaa geessuun kanumaa inni dhalaa biraa tas naannessisuu eegale. Kanaaf firraa oofti. Amma ati wanni guddaan godhuu qabdu shifeerummaa ta'e taphaa sitti fooftaa guyyaa baay'een daleeddaa isii bakka dalagaa deetee galgala ni fuutaa. Bas خلاص. Shifeerummaanis shifeerummaa sirriitti hin qaba hundasi. Ta guyyaatiif tarkaaniitis shifeerummaa dhukkee irraa kaasu. Ziiziin godha. Uumaa sodaatin. Maan rakkoon qabsan. Bakka nama maqaan Sumayyaa hunda ni beekta haadha mala isaanii haadha amma harmalee hin jettu. Inshallah. Rabbi ammaar sitti haa kennuuti. Aamiin wallaahi. Kanumaafuu gaa nama gaa taphattan gaa bakka aboon dalagan qaba. Hin qaamatin haadha maali gaa keessummaa jettee gaa akka beektu hin godhin nama. Nin deebi'a namaatitu na eegu jira. Ayyee ayyee. I'm feeling high. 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 I'm feeling high. Haasee gaa. Ayyee taate. Keessummatiin mana kuma keetii ilaali. Taate bakka. Haasee. Innaa duuba wanni gubbaan jiru akkami si taate? Taatee bara. Bakka akkuma aadaa teenyatti qaafannee kun ofirraa. Akkuma aadaa keenyaa sana duraa godhu. Homti na ganaa na raddisi. Taatee. Bakka amma ozoon turre ilaali duuba tana armaa yeroo keessatti fitachuu qabna. Ayyeen taate. Taate bakka naaf himee jira takka wanni hundi natti haaraa miti wanni naamti jiru. Kana booda bakka akkuma wantaatti hojjettoo kun naaf miti. Ayyee taate. Ayyee taate.